Akkam jirtu ga hordoftoota Milki Media nagaa fayyaaf jaalalli bakka jirtanitti isin waliin haa ta'u Milki Media subscribe godha like godha hiriyoota keessaniif share godha arraga kan qabanne isin dhiyaanne waa'ee aartii oromoo keessaa tokko kan ta'e waa'ee muuziqaa yookiin weelluu irrattidha. Weellistoota oromoo dhiyoo kana sirboota qeenxeedhaan seenaa hojjetan isiniif qabannee dhiyaannee jira jechuudha. Weellistoota oromoo dhiyoo kana seenaa hojjetan hundi keessan kan beektan weellistoota oromoo sadii isiniif qabannee dhiyaannee jira jechuudha. Nu wajjiniin turaagaa hordoftoota keenya dhiyoo kana egaa YouTube irratti keessumaati aartiin oromoo baay'ee mul'achaa guguddachaa dhufee jira. Baay'ee keessumaati YouTube irratti ilaalchi viiwuun muuziqaan oromoo argachaa jiru daran dabalaa jira jechuudha. Egaa dhiyoo kana ji'a lamaanarraa jechuudha weellisaa Andualem Gosaatu sirba darbee ilaala jedhuudhaan dhufuudhaan egaa hordoftootaaf jaallattoota miiloonotaan horateera jechuudha. Muuziqaa oromoo keessattis ga'ee guddaa ga'ee mataasaa taphatee darbeera jechuudha. Muuziqaan kun egaa ji'a lama dura Vision Entertainment irratti fe'ame jechuudha. Muuziqaan kun hanga har'aa hanga sa'aatii kanaatti ji'a lama keessatti namoonni miiloona 3 fi 10,400 Vision Entertainment irratti egaa muuziqaa Andualem Gosaa darbee ilaala jedhu daawwatanii jiru jechuudha. Namoonni 151 ol immoo jaallatanii yookiin laayik godhanii jiru jechuudha. Egaa muuziqaan kun namoota uummata Oromoo yookiin immoo namoota afaan Oromoo dubbatan birallee darbee namoota afaan Amaariffaa fi afaan biyyoota alaa dubbatan illee keessatti baay'ee jaallatamaa ta'eera jechuudha. Weellisaa Andualem Gosaa galatoom ittiin jenna jabaadhu ittiin jenna jechuudha. Isiniif Vision Entertainment irra deemtanii weelluu kanaa irra deebi'aa dhaggeeffadhaa ittiin bashannanaa sheer godhaa fi laayik godhaa fi isiniin jenna hordoftoota keenyaa hordoftoota milkii miidiyaas immoo sabiskiraayib godhaa laayik godhaa sheer godhaa. Itti aansuudhaan ji'a tokkorraa weellistuu margituu warqinee weelluu obomboleetti jedhuudhaan dhuftee jaallatamummaa fi dhageetti guddaa horatteetti jechuudha. Weelluun kun Naahoom Rikardis irratti ji'a tokkorraati kan inni fe'ame jechuudha. Hanga sa'aatii kanaatti namoonni 2,000,000 fi 10,100 daawwatanii jiru jechuudha. Namoonni 37,000 ol immoo laayik godhanii jiru yookiin immoo jaallatanii jiru jechuudha hordoftoota keenya. Weelluun kunis dhageettii guddaa jaallatamummaa guddaa horatee miidiyaalee gurguddaadhaanii fi iddoo garaagaraatti yeroo dhaggeeffatamu mul'ata jechuudha. Kunis weelluu Oromoo sadarkaa tokko ol buteera jechuudha. Baay'ee haalli kiliippiin isaatti hojjetames haalli isaas baay'ee bareedaa jechuudha hordoftoota keenya. Egaa margituudhaanis jabaadhu jenna jechuudha. Inni itti aanu egaa hordoftoota keenya dhugaadhumatti rikardii kan caccabse jechuudha. Dhiyoo kana rikardii muuziqaa Oromoo, rikardii muuziqaa Itoophiyaa keessumaatiyyuu YouTube irratti yeroo muraasa gidduutti baay'atee ilaalamuudhaan. Egaa weellisaa Galaanaa Gaaromsaa jechuudha. Weellisaan Galaanaa Gaaromsaa weelluu wal agarra jedhuudhaan dhufuudhaan jaallatamummaa fi hordoftoota hedduu horateera jechuudha. Weelluun kun kan inni YouTube Galaanaa Gaaromsaa irratti kan inni fe'amee 7 fuuldura jechuudha. 7 keessatti haga ammaatti namoonni 3,000,000 fi 10,400 daawwatanii jiru jechuudha. YouTube Galaanaa Gaaromsaa irratti namoonni 1,100 fi 1,800 ol immoo laayik godhaniiru yookiin immoo jaallataniiru jechuudha hordoftoota keenya. Isinillee weelluu Galaanaa Gaaromsaa kana YouTube isaarra deemuudhaan daawwadhaa fi laayik godhaa fi sheer godhaa fi isiniin jenna hordoftoota keenya ga'ee mataa keessanii
aartii Oromoo guddisuu keessatti ga'ee kun ga'ee tokkodha jechuudha. Ilaaluun ga'ee tokkodha jechuudha. Ilaaluudhaan ga'ee keessan ba'aa isiniin jenna gaa dhaamsa isinii dabartina. Weellistoota kunneen egaa weellistoonni sadan kunneen sirba qeenxee yookiin immoo singiliidhaan ji'oota lamaan kana keessatti weellistoota Oromoo keessaatii kanneen beekamtii fi jaallatamummaa guddaa horatanii kanneen hordoftoota guddaa horataniidha jechuudha. Hordoftoota keenya nuunis dhaamsi keenya gamoo kanaanii isinillee weellistoota Oromoo muuziqaa isaanii daawwadhaafi yuutuubii isaaniirraa daawwadhaafi laayik godhaa sheer godhaafi isiniin jenna. Akkuma kana immoo hordoftoota milkii miidiyaa yuutuubii keenya kana sabiskiraayib godhaa, laayik godhaa, sheer godhaa. Yuutuuberoota Oromoo guddisuu keessatti isinis ga'ee keessan ba'a. Yuutuuberoota Oromoo sabiskiraayib godhaafi jennee dhaamsa isinii dabarsine jechuudha. Amma qophiittaanitti wal agarrutti nagaa fayyaaf jaalalli isinii wajjin haa ta'uu horaa bulaa deebanaa.